Akkasumatti sa'aa dura baradhee sa'aa booda sa'aa dura dalagadhee jechuudha. Ta'uu qaba. Hawaa galatu. Jira. Nageessanii. Gaarii. As jette as jette. As biyya ambaa. Jiruu biyya ambaa. Kana wala keessa namichi ni lola. Amma keessa lola. Amma bakka kana salama irraa deemee Araba dubbatu dadhabeeti. Yaa'ee obbo Eekan. Hin qaanfatu deemee. Ayi. Nagaa. Fayyaadha. Oromoodhaa. Jirtu. Jira. Nageessanii. Alhamdulillah. Gaarii. As jette as jette. As qolaa jirtaa? Eh? Ijoollee kana sheekaa? Asuma jira as. Mana gara yeroo itti dhufaa. As mana hospitaala. Hospitaala yeroo itti dhufaa. Hospitaala dhuftee asuma As diree dabala. Simaan dalagamu akkuma lafatti qabu biyyarraa. Amata amma duuba keekas yeroo Amata afurii amata afurii ta'e. amata bakkoota irra Asumaan dalagu jira. Waan gaarii. Ati eegaa dhuftee waa'ee barumsaa waan akkana kana ilaaludha. Barnoota baratanii bakka ga'an asitti saphaatee nama bakka ga'an jira. Barumsa baratee maal jechuudha? Barnoota barattus maal irraa keessatti kennamaa jirta? Baratee nama bakka ga'e waan gara kan hundaa'u. Laa jechuun akkasii jechuudha. Barnoota jechuun barnoota jechuun turre sammuu ta'e barnoota jechuun sammuu ta'e barnootaan guutuu. Fakkeenyaaf amma biyya kana keessa jirta ati immoo har'a waggaa 4 jirta. Namoonni biyya kana keessa jiran namni keenya keessaa Oromoodha. Kan waggaa 20 lakkaa'atu jira. Waggaa 25 gabrummaan biyyarraa facaaftee biyya kana keessa uumaa kana dalagu jira. Maas dalagu jirta ta'e kottaa sana seenee maal siyee maqaa gartaa siyee maqaa. Khoa saddeenya. Asenya. Yalla yalla. Taa'i. Meta yaa. Mee maali? Biyya namaa tana abbaa firaa guutaa gad taa'i. Akkasiin jee wanni biyya tana keessa ni jira abbaa barachuu fedheef. Namni keenya immoo irra guddaan biyya baqaa kana keessa hogguu bahu maallaqa qofa walitti qabee galaadhaa yaada isaatti sammuu isaatti himee jira jechuudha. Biyya tana keessatti yoo abbaan barate barnoonnis ni jira. Fakkeenyaaf ammaan tana biyya tana keessa barnoota kan nama gurguddaatu jira nama geessisu jechuudha. Kan jalqabarraa baratanii jira. Fakkeenyaaf amma barumsa yoo biyya duraan baratee jira Ingiliffaan ni jira, koompiitaraa jira, ogummaa adda addaa barachuu jira magaalaa biyya tana keessa. Kanaafuu amma namni biyya tana keessa baratee bakka ni ga'a jettee ni yaaddaa? Biyya tana keessa barumsi kan jiru barumsa yeroo gabaabduu qofatti baratanii faayidaa isaa arganii. Kanaaf jechuun biyya tana keessa barnoonni hedduu jira. Damee qaba gosa qaba. Laanguweejii yoo ta'e Ingiliffaa, Arabiffaa, koompitara kan hunda baratte jechuudha. Ingiliffaa duraan fa'aa biyya beektee jiraatte asitti diibiloomaa fudhatte. Baatee waa lama baratteeti diibiloomaa fudhatte jechuudha laanguweejii si galee. Kanaaf barumsa kaayyoo barbaaddees afaan Arabii biyya Arabaa kana keessatti waan jirruuf afaan Arabaatti waan fayyadamaniif jecha Arabiis yoo eegalle kan nama gurguddaa jira kan baratan jechuudha. Si galee amata kutaa lama barattee amata kutaa lama barattee hanga kutaa jaha sanboota kutaa takka takkaan baratte jechuudha. Afaan Oromootis ni jiraami? Afaan Oromoo banamee ni jira amma afaan Oromoo. Afaan Oromoo garuu kan jiru kan ijoolleen as keessa dhalatte tun qofti afaan akkatti bartu barreessee dubbisuu akka bartu san qofaaf jira. Barnoonni kan immoo Arabiin ilaa hanga kutaa 12 qabu hundi si asitti. Ilaa kutaa 12tti jechuudha. Si galee ani amma kan hojjetu as keessa jechuudha. Asuma keessa barattee fixxee moo? Barnoonni biyya tana keessa yoo barbaadde barnoota idilee jechuudha. Ilaa kutaa 12 barachuu yoo barbaaddes ni jira. Yoo laanguweejii koompitara waan adda addaa barachuu fetes ni jira jechuudha. Ani akkuma kanatti duraan nadaafaa dalaguu ture. Ani duraan. Duraan qofi kana nadaafaa. Akkuma kanatti dalaguu ture gaafa dura dhufe. Booda immoo barnoonni ni jira waan jedhan biyya tana keessa barachuu fedhe. Ingiliffaanis koompitaraas waan adda addaa uummata gartee dhaabbata baqattootaa kan UNHCR jedhamu kana kanaatu nama barsiisaa jaaniitu jira magaalaa kana keessa. Isaan mas barsiisee. Isaan mas barsiisee. Waan hunda isaanii sirraa kafala. Ati yoo qabxii bareedduu fidde sirraa kafala. Yookiin kaan immoo waan baratu san bilaash baratta hanga isaan bira baratu jirtu koompitara fa'aa laanguweejii fa'aa Arabii fi Ingiliffaas bilaash barsiisan. Anis akkasumatti sa'aa dura baradhee sa'aa booda sa'aa dura baradhee jechuudha sa'aa booda barachuu akkasitti irraan tana bakka kana dhufe jechuudha. Arraan isaan keessatti hojiidhaan ramadamee isaanii hojjechaa jira. Si galee kanaaf namni keenya guutuu namni baqaa kana keessa jiru keessaa biyya Arabaa kana keessa barnoonni hedduu jira. Yoo barattee faayidaa qaba fuuldura. Ammoo namoonni keenya irra hedduu habara ta'e isa waan dhageetuma osuma nadaafuma dalaguu umriin isaa guddattee ilma isaa asitti hoosisee intala isaa kannaa jira jechuudha. Namni keenya kan biyyarraa deemu gabrummaan biyyarraa baase. Silaa barate ammoo fuulduraafillee ilma isaatiifis bu'aa qabaateetti isiifillee nadaafaa wanni irraa if baase jechuudha. Qulqullina kanarraa qulqullina mana namaa kanarraa if baase. Kan inni beekta gaa qulqullina akkatti hammaatu zaayidii gaafa dhaabbattan arraba meeqa fudhachaa jechuudha sanuu. Akkasuma jedha ammaan karaa aan sa'aa akkasiin jee sa'aa dura dalagadhu sa'aa booda baradhu bakka barumsaatis naas keessa. Ani amma yeroo duraa koompitara waan jedhamu beeku. Waan akka dalagamu beeku. Amma koompitara waan fedhee dalagamu koompitara. Baatuma jaha barattee diploomaa isaa fudhattee jechuudha. Baatii jaha. Baatii jaha. Baatii jaha booda dalagaan seenee. Baatii jaha booda koompitara fixxee bu'aa asitti bara dalagaa isaa fudhattus gaafa biyya galte dalagaa koompitaraatti waan fedhan dubbisi fakkeenya akkasitti. Si galee ati sammuu ta'etti wanni hin duraan maal seete namni barate barnoonni sammuudhaaf faayidaa qaba. Mindaafillee ta'uu baatu. Yoo baratte si fayyada. Ilmaan kee fayyada. Har'a nuti yeroo ammaa jirru kana keessatti zabana teknooloojiidhaan namni gurguddatee addunyaan koompitaraan dalagaa jirtu. Si galaa miti yeroo kana keessatti gisee ati koompitara hin beekne ati biyya kana keessatti ammoo qaama dammaa ati gabbaatee koompitara hin beeku jechuun qaama yeroo ammaa jirru kana keessa keessaa. Bakkuma tana akka seenettiin asuma dalagu jira. Laal amma silaa yeroo cinaa takka dalagattee cinaa takka baratte har'a amma silaa ati waa baratte jechuudha. Koompitara barattee. Lugaa afaan Arabii kana barreessitee dubbisuu baratte, waan biraa dhabde koompitara bantee cuftee itti dalaguu itti bartee jechuudha. Si galee kanaaf wanni sidaamu barumsi IRD jaan, intarsoos jaan, wantoota adda addaatu jira. Ammaas qofaa miti, ogummaa si barsan. Ogummaa makiinaa, motora makiinaa hiikuu fa'aa, makiinaa oofuu fa'aa. Ammas telefoona fa'aa tolchuu, ogummaa adda addaatu jira. Ogummaa kana yoo barachuu feete karaa si kaayaa, akkasitti dhaqii baradhu. Namni keenya magaalaa kana keessatti yoo deemte si dhagahu, barumsa irraa guddanne ganaan baradhaa ija hin jiru. Kana jechuun barnoonni dhaloota irraa hanga du'aatti barnoonni dhufu. Kana waan ta'eef jecha akkasitti itti yaadi, ati niyyannaan, niyyaan murteessaadha ilma namaatiif. Ati niyyannaan bakka hundaa bakka feete ni geessaa. Kanaaf jecha umrii kee, umrii shabaabaa kana, ati har'a kan islaamii jiraatte, amma afran kana hiriyaatti yuunivarsiitii fixee jirti. Wallahi yaa galatoon yaa. Yuunivarsiitii fixee jirti jechuudha. Kanaaf jecha wanni si dhaamu, biyya baqaa keessaa jireettee barnoonni dhumee itti yaadu barachuun hin danda'amu wanni jaamu hin jiru. Si jalaa miti, nuti amma barachaa jirra jechuudha. Nuti namni keenyaa fi baqattoonni biyya biraa, fakkeenyaaf baqattoota Somaaliyaa fudhatte, baqattoota Eertiraa fudhatte, baqattoota Suudaanii fudhatte, isaan kun nurra barnoota qaban. As keessa barnoota hordofan waan ta'eef, amma fakkeenyaaf dhaabbata addunyaa kana keessa kan baqattoota kana yoo dhayite, eenyutu si tajaajila? Eenyutu turjumaana si ta'a? Eenyutu walii gad si tajaajila? Isaaniitu hedduu. Namni keenya Oromoo jiru nama tokko lama fa'aa jira. Kana maaltu godhe? Barachuu dhabuu. Ka baranne fa'aadhaan ka barate isoo ala qofaa jennee ture nuti. Asuma biyya kana keessa yaa'anii maallaqa wal qabnaa, taarifa biyya kaan irraa kaan godaansa yaa'anii ture. Maallaqa wal qabna inni yaa'u hin jiru. Har'a addunyaan beekumsaanii kutaa jirti. Nuti duuba namni keenya waan akkanaa akkas jirra. Siifis fakkaataa keetiifis wayin adhaamu, waan kana har'a jalqabdee gara sammuu ta'e gara barumsaatti. Ati immoo awwataa barumsa keessa jirta, awwataa biraan kanatti wanni ati deemaatu jira. Jireenyuma kee jiraachuu malee. Jireenya biyya walitti jiraachuu. Jiraachuu jiru. Kanaaf jecha yoo baratte awwataa kan akka har'aatti bu'aa qabda jechuudha. An karaa sidhaamaatiin jajjabaadhu, biyya jabaadhu. Wallahi mataa kiyya kulfii galtee jirta. Hamilee gara barumsaa deebii. Galatoon yaa. Jiyaa takka baradhu, jiyaa takka hojjedhu, akkasirra murteessanii akkasitti jajjabaadhu. Amma ta'a billaa isaan asitti lafa xaraguu tana fixe, xaraga numa baddi, xaraga numa baddi. Tana dalagaan dhumne isimaa Rabbiin na fide, yaa Rabbiin irraa jijjiire, baradhee bakka ga'u qaba. Hawaa galatoon obboleessa keenya, nama akkanaa kana doonii fi nama yaadu bagaa haati isaa dhalte, haa galatoon, har'a irraa ka'eef jijjiiruu qaba, dalagaa tana cinaa qofa dhiisuu qaba.